Namni keessa ifii kanaan waa murata waan jedhuun isinii kaasuu fedha. Keessi kee kun fal'aana keeti. Fal'aanni kee yookaan maankaan kee akka afaan keenyaatti fal'aana illee numa jaama. Fal'aanni kee keessa keeti dur. Uummanni keenya keessi kun fal'aana jaama. Fal'aanni gariin xixiqqaa jira, gariin gurguddaa jira, gariin gosa gosa qabatu. Fal'aana gariin kan sukkaraan qicatanii jira, xiqqashaa jechuudha. Gariin kan shuumoon nyaatanii jira, xiqqoo wayyaa jechuudha. Gariin qoobaddaa jettiin Oromoon naannoo tokko tokkotti gariin akka cilfaatii jira wayyaa jechuudha. Keessi kee gariin kanuma hanga baaldii tokkootii jira. Keessi kun gariin isaa akka roottootii jira. Akkuma walirra guddaatiin keessi namaa kun walirra guddatu. Namni keessa ifii kanaan waa rabbi irraa fudhata. Keessa ifii kanaan hongawaasi. Keessa ifii kanaan salphata jechuudha. Nabiyyiin keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi akka nuun jaan inna allaha laa yanzuru ilaa suwarikum rabbiin gara footoo teessan tanaa qaama keessan kana gara uffata keessan kana gara bareedina gubbaarraa keessan kana hin laaluu nuun jaa rabbi Nabiyyiin keenya salawaatu rabbi wasalaama bakki rabbiin laalu isinirraa walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum qalbii teessan ta keessaa san isin laala ammaas hojii teessan isin laala jaa rabbi. Rabbiin qalbi laala jechuu hoggaa beeyne keessa laala jechuu hoggaa beeyne Huji laala deebi'ee jechuu hoggaa beeyne keessi keenya akkam jira waan jettu jechu. Laata keessi keenya kun akkam jira? Yaa dargaggoota keenya, yaa shamarran keenya, zamana addunyaan hundi waan qabdu ol baafatte, zamana addunyaan an tanaan harkaa qaba tanaan oomisha jettee ol baafatte keessa jirra. Zamana namuu waan qabu ol baafate. Dhiyeenya kana sooshaal miidiyaa kanarratti gurbaa tokko kan dubartoota hedduu wajjiin rafe, dubartoota hedduu wajjiin zinaa dalage. Waan gaarii miti beeki. Zinaa dalage jechuudha. Dhageenya dura. Akka aadaa teenyaattis Akka ummata keenyaattis, akka hawaasa keenyaattis, akka amantii teenyaattis, akka eenyummaa teenyaattis, akkuma hawaasa jiraattota biyya biyya teenya keessa jiraatuttis ummanni keenya kuruphoon takka dhaltii yaa rabbi re'ee teenyaan dhageessisiin jechaa ummata jiraate dura. Balaa qalaa biyya adda addaa jirtu hunda yaa rabbi jechaa ummata jiraate ummanni keenya dura. Yaa ijoollee teenya har'a waan isinii himuu deemu nam tokko tokko wanni alaa deemuu fi qilleensi alaa deemu hundi nama keenya hedduu ni balleessa. Isa balleessaa qofa osoo hin tahin badii akkasii dalagaa osoo hin tahin ni balleessa nama keenya tokko tokko. Rabbiin ammoo wanni nama laalu niyaa keessaa tana duba. Deebi'ee hojii teeti wanni rabbi laalu duba. Yaa dargaggoota keenya wanni an fardeessee isinii dhaamuu fadhu niyaa teessan tolfadhaa duba. Rabbiin quraanaan dubbatee kijoo Axxayyibuuna lixxayyibiin Mu'mina kana jechuun ummata qulqulluudha. Qulqulluun qulqulluudhaaf hin hunjaa. Wal khabiisuuna lil khabiisaat. Wasakni wasakaaf hin hunjaa. Islaaminaan nuti ummata islaamaa qulqulluu ummata wasaka adda addaa irraa qulqulluu nu goote. Yeroo addunyaan dhukkuba adda addaatiif iyyitu nuti dhukkuba irraa if eeguuf himnu akka islaamaatti diin keenya eeggachuuf, eenyummaa keenya eeggachuuf, qulqullina keenya eeggachuuf, waa ersii irraa if eeguuf isii miti, waan nuti badii irraa if eegnuuf eenyummaa keenya qulqullina keenya eeggachuuf. Yaa ijoollee muslimaa Akki ati ammatti jirtu kun akki ati badii adda addaa keessa galuu dhiifteetti jirtu kun wallaahi qulqulloomina irraa hidha. Najisummaa irraa qulqulla ta'u qulqulluu ta'u irraa. Wasakummaa irraa qulqulluu ta'u irraa. Namni tokko daangaa rabbii dabree gara zinaatti seenuun gara waan rabbiin haraam godhetti seenuun nuti ummata islaamaati. Bar nama tokko tokko seedaa namni 400 seedaa namni akkana jira warri joo sin dhababudu nam tokko tokko seedaa namni akkana jira hay kajoo sin dhababudu dubartoota irraa seedaa namni ala kana yaa'u jira teettuun dhabamtu hay seedaa namni namaa miti duba wasakaatu tokko jira. Beeka biyya teenya keessaas viidiyoo waraabne malee numa jira. Bakki namni adda addaa numa jira. Garuu wasakaatu akkasi duba. Nama wasaka. Nama waan xurooytu gaxaantummaa salphinaatutu akkasi. Ati yoo rabbi nam haadha manaa sii kanne haadha manaa ta'e qofarra gabaabbachuu. Yoo haadha manaa dhabde ustee firaasha keetirra nagaa rafuun wallaahi qulqulloomina irraa hidha. Qulqulloomina irraa hidha. Nabiyyi Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi gurbaan tokkotti dhufe yaa ergamaa Rabbii naa hayyami jaa maalin si hayyama boo jaa rasuuli salawaatu Rabbii salaam yaa ergamaa Rabbii an zinaa naa hayyami jaa ani dubartii irraa if qabuu hin danda'u yaa ergamaa Rabbii naa hayyami jedhanii rasuula Rabbiitiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Rasuulli ich wasaq saqu maal dhalate hin jenneen. Mee hojjaanii mee gattaa yaa obboleessa kiyya. Gatteessisan rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Gatteessisaniit obboleessa. Ati zinaa tan haadha manaa keetitti akka isiin godhamtu ni feeta jennaan yaa ergamaa Rabbii ani hin barbaadu jaan. Haadha manaa kiyyatti haya intala teetitti akka isiin godhamtu ni feetaa jennaan. Lakki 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 barta ati itti gootu san haadha manaa namaati jedha. Barta ati zinaatti gootu itti godhuu yaaddu sun intala namaati bara akkuma ati intala tee jaalattu abbaan isii qulqulluu godhee guddisu jaallata bara. Abbaan isii bareedduu godhee guddisu jaallata bara. Kabajaatti godhee bakka kabajaan geessu gahu jaallata akkuma ati jaallattu. Yaa erga rasuuli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ati adaadaa teetitti namni akka zinaa godhu ni jaallattaa jaan. A'aa yaa ergamaa rabbi adaadaa tiyyammoo jennaan. Ta'ati zinaatti godhuu yaaddu sun yookaan adaadaa namaati jaani. Haadha teetitti zinaan akka godhamu ni jaalattaa jaanii rasuuli salawaatu rabbi salaam. Ummaa tiyyatti hin fadhu jedhe. Yaa mucaa keenya ta'ati zinaatti godhuu yaaddisan tarii haadha namaati jaani. Namni sun akkuma ati jibbitu kana jibba jaani. Lakkaawee lakkaawee. Dhumarra gurbaan hundaa hun fadhu yaa ergamaa rabbii ahaddiin sii seena an arra booda ganaa zina deebuu dhabuu jaan. Ahaddiin sii seena yaa ergamaa rabbii an tana booda zina deebuu dhabuu jaan. Subhaanallah. Achi boodaan rasuuli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi mataa mucaa kanarra harka kaayete. Yaa rabbi dilii isaa takutte dhiifama godhiif. Allahumma ghfir lah wa xahhir qalbah. Yaa rabbi qalbii isaatis xahari jaantu. Zinaa yaaduurra. Badii yaaduurra. Yaa rabbi qalbii isaa xahari jaan rasuuli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Eega guyyaa saniiti gurbaan san zinatti hin deebine ture. Eega guyyaa saniiti zinatti hin deebine ture. Maal sii kanna hadiisni kun obboleettii tiyya obboleessa kiyya yaa qaalii. Zinaarraa tiifamuun xaharummaadha jechuudha. Zinaarraa tiifamuun ulfina kabajaadha jechuudha. Waan gurri halaalaa si guuru hundaan sa biyyi kami jirti jettee fiiguun nama islaamaa irraa badan hin barbaachisu. Ganda keessa hayboo gandi kana jira jettee ganda keessa ija baasuun, wallaahi, yaa mucaa muslimaa, yaa intala muslimaa, sirraan barbaachisu. Namni islaamaa, rasuuli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, mee waa lama naaf qabaa jira, jannata isiniifiinif qaba, jannata akka isin seentan naa if isinii qaba, mee waa lama if qabaa jira rasuuli salawaatu rabbi. Mee laali jecha kana. Wanni lamaan waan hidhii tee lamaan jidduu jiru tiifachuudhaan, eeggachuudhaan, arraba kee kana mee tiifadha, arraba keessan kana waan dubbatu eeggadha jaa rasuuli salawaatu rabbi. Lammaffaan, waan luka miila keessan lamaan jidduu jiru ifnaa qabaa, isii eeggachuu haraamirraa an jannata ifiin isinii qabaa jaa rasuuli salawaatu rabbi. Subhaanallah, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, rasuuli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayh hogga hadiisa kana nuun jaan, wanni arraba lamaan jidduu jiru, yaa ergamaa rabbii, jannata nama ni dhorkiti, azaaba nama ni nayxi jennaan, wanni ibidda jahannamitti sammuun si kuffisu, sammuu tanaan ibidda si kuffisu takka arraba kanaan jirtu sammuudha. Ifin rasuuli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayh hadiisa qulqulluu isaan irraa odeeffame keessatti wanni rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi nuun jaan, irra hamtuun diliidha, irra hamtuun yakka namni tokko rabbiin isa dhoysee jaan rasuuli salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Namni tokko rabbiin dilii dalagaa bule isa dhoysee dukkana keessatti bakka namuu isan agarree waa balleessee gabbee hiriyoota isaatiif, "Edakkanaan godhee bara, edakkasiin godhee bara, afoo bartee akkana akkana taatee, akkas taatee bara," gabbahee waan ta'e san himuudha. Inuu san bira kutee har'a namni miidiyaa irra gabbee himuutu jira. Waan yakkarraa, dilii, salphina, xiqqeenya rabbi isa dhoyse san hiriyoota isaatii gabbahee himatu. Afoo baraan akkanaan ta'e bara. Afoo baraan hanga ammaatti akkana ta'e bara. Bargaa nuti akkana godhaa jirraa barga. Je'ee himatu, badii dalage. Zinaa dalage. Waan harka isaatiin balleesse. Waan miila isaatiin balleesse. Waan arraba isaatiin balleesse. Waan hojjete hunda gabbaasee himatu takka takka, kun tanaas goone, tanaas goone, naaf eebaluu kana taane, naaf eebaluus akkana taane, takka takkaan gabbaasee himatu. Zamana afaanii himuu bira kutee miidiyaa waraabanii dhiyeessan keessa jirra duba. Rasuuli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, irra hamtuun diliidha. Rabbiin nama tokko isa sattaruudha, inni gabbaasee dilii sanii moodha jedha. Maaliif akka nama biraa irra kaasuuf waan san irratti? Yakka akkasii san irratti akka nama biraa deebi'ee kaasuuf, kaka kaasuuf inni deebi'ee waan san godhuudha. Rabbi biratti wanni akkaan jibbamaadha. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, ati Rabbiin badii dalaguu irraa si teessee, naamusa kee si eeggachiisee, nagahaan jiraattee bobbaatee galuun, wallaahi, haadha ni'matun min Allah, ni'ma. Hadiisa rasuula irraa odeeffamu keessatti, nama dhiisii bineensi gaara akka waan kana qeeballe beekta. Nama dhiisii bineensi gaaraa badii zinaadhaan qeebala. Bineensa rabbiin quraana keessatti dubbate keessa hudhud yoo beektam, hudhud haadha manaa takka fuudha, jiruu isaa keessatti ni fuudha, umrii guutuu isii hojii jiraata. Gonkuma ta biraatti wajjin deebi'ee zinaan dalagu, badiin dalagu. Bineensa gaaraati akkanaati jira. Bineensonni akka adarii, sololiyaa, hattaa jaldeessaa, bineensi kanaa kun hundi zinatti hin dhiyaatu. Waan sin ajaa'ibarra. Hattaa nama dhiisi. Namni nama rabbiin ammoo seera kaahetti. Amantii hunda keessatti. Amantummaan feete addunyaa tana irratti jirtu ta zinaa eeyyamtu hin jirtu. Namni milkaa'ina fuula Rabbii dhaquu barbaadu keessaafuu nama Islaamaa ta'ee namni jannata nagayaan seenuu barbaadu irraa if eeggata. Rabbi nama haa tiisu. Hammeenya isii if eeguun keessaafuu nama ala deddeemuu baretti ulfina isiin qabdus waan beekuuf rasuuli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jannataan if isinii qaba jee yoo isiniif qabdan. Mee ilaali dargaggeessa rabbi biraa waa kajeelu jannata fuula rabbii dhaqee harkatuu kajeelu Nabiyallah Yuusuf alayhi salaam. Nabiyyallaa Yuusuf taarika isaa gad fuudhi. Mucaa kabajamaa Rabbiin duniyaa tanarra badhaase. Mucaa kabajamaa Rabbiin duniyaa tanarra sadarkaa isaa ol fuudhe. Mucaa kabajamaa Rabbiin nabiyyummaa isa badhaase. Laaftutti hin harkanne. Namni ganda bocolaa keessa deemu. Namni ganda tortoraa keessa deemu. Ganda tortoraa san keessaa tortoruma nyaata malee bakka guddinaan harkatu. Wallaahi namni tortora keessa deddeemu. Duniyattis milkiin harkatu, akhirattis milkiin harkatu. Duniyattis bakka dhiirti geessu, bakka guddinaan gahu. Seenuma addunyaa kana ka feete gaffuudha. Mootiin tokko zina dalage jechuu dhageenyaan mootummaa seera guyyaa sanii ol hin oolchan. Seeruma addunyaa guutuu takaafiraa tana keessattuu hatta. Biiroo abbaa feetee bakka guddinaa. Biiruma abbaa feetee zina dalaga jechuun gabbaanaan badii dalaga jechuu gabbaanaan hojii isaan irra taa'uun hin jiru. Biiruma abbaa feetee addunyaa kanatti. Islaamaa qofaa miti beeku hunda. Namni bakka guddinaa dhaabbatu bootaa guddinaa gubbaa taa'u nama bakka nama guddinaan male. Namni badii dalagu hin jiru ni jira akkam jechuun dhugaadha. Biiruma keessa taa'ee tokko tokko tortoraanis numa jira jechuudha. Hawaasa tajaajilaa waan tortoraa ka dalagu numa jira. Taheegin mul'isnaan hin jirtu duuba. Mul'isnaan seeruma addunyaa feeteettu. Ammas darajaan namoota akkanaa gizee hunda hin guddattu gad. Waan akkanaatiin shakkama taanaan gad deema malee ol hin deemu duniyaa irrattu. Maal ayya akhiraa. Nabiyyallah Yuusuf alayhi salaam Rabbiin ganda re'ee tiisu keessa mucaa qalbiin qulqulluu waan ta'eef ganda namni re'ee tiifatu keessaa bahee ganda mootota hadaaraa ganda hadaaraa qabu ganda fooqiileen isaaniitii fi manni wal keessa wal keessa hulaa torbaa ol cufamtu hulaan torba wal keessa wal keessaan ta cufamtu dhiisi Hulaa nagayaa ka cufan hin qaban ture isaan. Hulaa mukarraa waan akka riiqaarraa waan akka wanni irraa walitti dhadhawanii gadiin cufatan san keessa re'ee tiisaa ture bakka re'een asitti hidhamtu hooriin asitti hidhamu ganda akkasii beeka Nabi Yuusuf. Rabbiin ganda akkasii san keessaa mucaa qalbiin qulqulluu ta'uu beeknaan Rabbiin ganda san keessaa akkuma baasee baasee ganda mootummaadha, ganda hadaaraa, ganda teknooloojii, ganda hayyummaa, ganda guddinaa, ganda teknooloojiin sadarkaa takkaffaa rakka addunyaa yeroo san jiru Rabbiin Masrii isa fide duuba. Biyya Falastiin tana yookaan kara kanaan kanarraa fidee jechuudha. Yoggaa fi fiduu mucaan kun asitti dardare. Warra hoggu shantam dhiqatu guyyaa kanarratti. Dubra dubartii babbareedinni isiidhaa ijji irraa gannaman jenna. Isaa dargaggeessa qajila haati manaa inni jiraatu ka mootummaas isarra qabdu ka olaantummaas isarra qabdu haati mana inni keessa jiraatu isa barbaadde. Okay? Haati mana inni keessa jiraatu hoggaa isa barbaaddu hulaa torbatti cufatte. Obboleessoo mee ilaali obboleessoo ati ka waan fokkottuu ni hattu qushaasha kan ni hattu dikee ta'uu kan ni hattu ni hatee qulqulleessitu rabbiin qalbii tee haa qulqulleessitu rabbiin wasaka si yaachisin duba. Rabbiin gaxaantummaa si yaachisin. Nabiyyiin kun nabiyyiin kun deemee hoggaa intala tana bakka isiin kophaa jirtutti itti dhaqu. Rabbii kiyyaan sodaadha jedhu dide. Ani kaa'inummaan dalagu jedhe. Bootaan jiru tanarratti waan fokkottuu kanaanumaan hin dalayne jedhe dide. Waan taariika bakka tanaa guutuu si himuun hin feesisu duuba. Taariika bakka tanaa guutuu si himuun dila sun tan feesisu waan beekamaadha jechuudha, waan addunyaan guutuun beektu. Dide duuba. Macaada Allah innahu rabbii rabbii kiyyaan hin tiifama waan akkanaa dalaga dalaguu irraa jedha. Rabbiin qulqulloommina isaa kana laalee mootummaa biyya sanii kannee fi karaa wasakummaa saniin osoo hin ta'in karaa qulqullina qabuun haadha manaa isaa godhee fuusise dura. Laale dargaggeessa keenya dura. Karaa qulqullina qabu, karaa bareedaa taheen Rabbiin isa fuusise dura. Argine jeetii yaadatta taariika kana dura. Namticha tokko Abaabakir Ilmiskii jedhaniiti, nama ajaa'ibaati. Abaabakir Ilmaskiin miskiin gaaf tokko nama Rabbi sodaatu, mucaa dargaggeessaati. Ka fuudhee hin jirre. Guyyaa tokko isaa hulaa takka dura akkanatti darbu. Intalti takka, "Yaa Rabbii, jarkaana kana ol naqachuun dadhabe. Bisha seenaa adda addaatii jira, wayi gurgurachuu dhaqe teettullee hin jirti." Abaabakir Ilmiskii jedhaniin. Nama Rabbiin akka miskiitti urgeesse jiru tanarratti hurkaan isarraa yaa'u hundi urgoo. Mucaa akkasii ture duba. Guyyaa tokko intalti takka, "Koomee waan kana ol naa naqi gibbii tana," jette. Ol naqeef. Yoggaa ol naqu hulaatti gad cufatteetuma, "Akka badiina dalayduun fadha, yoo didde sitti iyyeetiin gandoon hunda sitti dirmachiisee si salphisette." Ni rifate mucaan. Dhugumaanuu yoo didee iyyite gandi hundi itti bahee manatti itti seena jee cufa. Intala dubraa takka, intala dhalaa takka ta mana keessa jirtu, dhiirtiin beekamne takka alaatti seentee isiin na barbaade jechuun hin ta'u. Yookaan waan hin fedhu naa guutu, yookaan ganda hunda si yaamee sitti iyyee si tumsiisu jette. Akka ta'u dhabe. Rakkate. Nama Rabbi sodaatu. Intala bareedinni sii waan biraa fakkaattu. Ta gibbii kophaa cufattee jirtu. Mee sodaa Rabbii waan nama gootu laali. Ka'eeti deemee, "Naa obsi obboleettiitii, yaa dhiqadheetiin dhufaa," jeen jechuudha. Mana fincaanii seeneen, "Dhiqadhee dhufa, waan ati barbaadde siif hin godha," jedhe. Mana fincaanii seeneet sagaraa bahee harka isaatirratti fuularraa eegee eegale qaama kana guutuu sagaraa dibatee, ta sagaraa keessa jirtullee harka kaayee, harka isaa saniin sagaraa qaama kana guutuu dibatee itti ol deebi'ee, ka ajaan isaa halaala nama dhoytu kun, ka tortora ajaa isaa namni itti dhiyaatu hin jirramu. Waggaa ol seenu namtitti rifatte, "Uf, uf, narraa bahi, narraa bahi, dafii narraa gabbahi," ta'etu hulaarraa bantee baaste jechuudha. Mana isaa galeet ajaa sanii wajjin ka gandi uf isa jedhu ni biraa magaalaa kana keessa deemee huccuu sanfirraa baasee shower seenee dhiqatee huccuu isaa haaraa kaatee firraa deeme tokko. Rabbiin badhaasa duniyaa tana gubbatti Abaabakir Ilmiskii urkaa isarraa bahu hunda akka shittoo akka argaa godhe. Shittoo keessaa hoo ta naman dabbarre, ta namatti hin ulfaanne, ta akkaan urgooytu Rabbi isaaf godhe qaama isaa. Badhaasa kanneef duniyaa irratti milikkata. "Maali yaaboo, ati gizee si bira ta'an hedduu urgaawa, qaamni keetii urgaa mi'aawu, shittuma akkam dibatta?" jaan namni hundi. An takkaa eega gaafa sanii shittoon dibadhe jee taariika kana haasa'u dura. Duniyaa irratti illee Rabbi shittoo badhaase, akhiratti illee jechuudha. Akkuma Nabiyyallaa Yuusuf mootummaas badhaasee deebi'ee ganda sanillee isa badhaase ture. Yaa dargaggeessa keenya, waan hamtuun niyatin siin jechumaan fedhe har'a dura. Akka hin taane, akka sirraan fakkaan hin niyatin jechuun fedhe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yoo guddina feete, yoo sadarkaa feete, namni bocola ari'u hundi hin guddatu beeka.